baay'ee galatoomaa jechaa uummanni Oromoo bakka jirtan maratti sagalee nuu ta'aatii qaama dhimmi ilaallatu biraan nuuf ga'uu yaala. Nuti uummanni Harargee fi Arsii irraa buqqaanee 1996 godina Jimmaa aanaa Limmuu Saqaa qubannee ammallee qubanne san rakkachaa turre san ammallee rakkoon keenya furmaata hin arganne. Akkuma miidiyaan OMN jala bu'ee jalqaba nuu ibsaa ture sanitti rakkoon keenya hidha dhiidhee isaa hidhamee piroojeektiin hidha dhiidhee isaa hidhamee osoo jalaa uummatan kaasin osoo beenyaan gahaan hin kafalamin bakka buuteen lafaa osoo hin kennamin akkanumatti bishaan irra hidhanii uummata irraa cal jedhan. Nutti isanii kunoo bishaan waan hin dhaabbatu ganna yeroo waan taateef bishaan ooyiruu qonnaa fayyaa fudhatee manaayis nama baasee kunoo manaa baanee sharaa keessa galaa jirra. Manguddoo fi daa'imman dhiiraa dhalaan sharaa keessa galaa jirra. Shara amma yeroon ammaa kun ganna qabbanaa dhibee garaagaraatii jira. Beeylada garaagaraa waan qabnuuf beeyladoota bootaa horiin faan dheedu bishaan waan irra ciisee jiruuf amma gisee horii tiisuudhaaf ayyaatan naachi horii nyaachaa jira. Horiin oola nyaachaa jira fixaa jira. Amma booddee bineensi garaagaraa bishaan dura waan yaa'uuf booddee akka nama nyaatu ifaadha shakkiidha. Fuuldura ifaadha akka nama nyaatu booddee. Maaliif akkanumatti uummata kanatti callifame? Maaliif mul'atuu dhabee? Maaliif mootummaa bishaan kana hidhu jiraahi? Nama ajaa'ibsiisa. Mootummaa immoo abbaa qabeenyaatti hidhaa jira. Mootummaa taate mootummaan akka nuti beeknutti abbaa nama qotee bulu bakka buuteen lafaa kennameef yoo beenyaan gahaan kafalameef irraa kaafama kan nuti beeknutti caaluma irraa jaanii uummata hamma kana ga'u bishaan irratti hidhanii yeroo ammaa kana uummata qotee bulu nu qotee bulu kana qonna nu dhoorkanii maaliin akka jiraannu osoo furmaata nuun kaa'in akkamatti nu callisuun kun ajaa'ibuma nutti ta'eewu. Amma nuti mootummaatti hidhu jira moo abbaa qabeenyaatti hidhu jira shakkiin nu keessa dhufte. Ni gurguramne bishaanii wajjin maali nama hin fakkaannuyi. Boonee jallisii namni qarshii meeqarra baase gaafa jalqaba miidiyaan keenya OMN nu ibsaa ture jalqaba irraa kaasee fayyaa isaa namni shunkurtii qarshii meeqaan bitate jalaa nyaatee fixee caluma irraa ja'amee amma lafa qonnaa ganna namni qotatee ittiin jiraatu hektaara fayyaa isaa fudhatee hunda harkaa fudhatee irra bal'ifamee bishaan manaayis baanee waggaa sharaa keessa gallee callifnee teenyu maaliif mul'atuu dhabneedha. Maaliif mul'atuu dhabnee mootummaan maaliif nu agaruu dhabaa? Maali kanatti nu callisuun kuni? Ilaalcha biraatti jira moo maali nuuf hin gallee? Horiin keenya amma rakishee jira. Nurra rakisheessanii jira magaalaa ogeessinees horii warra bishaan keessaa jaama midhaanis akkasuma yoo namni horiin birraa gurgura jee magaalaa keessi horiin rakishee horii warra bishaan keessaa jaanii qarshii waa xiqqoo kafalamaaf akkamitti haa gurguratan horii eeyisa geessinee gurguran namni horii itti laffaaneef bishaan hidheessaa kun uummata kana dura hidhamaan turre. Uummanni kan dhufe 96 dhufee bishaan ammoo kan hidhame 2003 daggala hammana hin jaamne ciree baasee bineensa meeqaan nyaatamee hiddamee namni meeqa itti dhume bishaan hidheessaa kanaa kan namni agarre itti agarsiisee dhufee uummata kanarratti hidhee calirraa joon kun akka waan namni qonnaaf bishaan duraan hidhamaa jirurra dhufee jallisiidhaaf qonnaaf dhufeetti yoo barbaade haa ta'u jee callisee nutti fakkaata. Baay'ee rakkachaa jirra. Uummanni Oromoo bakka jirtan maratti sagalee nuu ta'aatii qaama dhimmi ilaallatu biraan nuu ga'a. Duraan dursee miidiyaan keenya miidiyaan OMN Oromiyaa Miidiyaa Neetwork baay'ee haa nuu galatoomu. Galata guddaa nuu biraa qaba. Miidiyaan uummata Oromoo kan rakkoo uummataa dursee bakka hundaan ifatti ol baasee uummata Oromoo biraan ga'u baay'ee nuu galatooma. Miidiyaan OMN fi hojjettoonni isaa hundi keessanuu baay'ee nuu galatooma. Hedduu nuu galatooma jechuu barbaanna. Akkanatti yoo nutti callifame baay'ee ni rakkanna. Baay'ee rakkachaa irra fuula dura midhaan hin qotanne amma namni qotatee bulu midhaan amma hin qotamne booddee maal nyaata ishee maalaa nyaatu amma horiin irra rakkishee bakka lafa jijjiirraa lafaa hin kannamneef lafa qotatee namni bulu namni galii biraa hin qabne maal haa ta'u karoorri isaanittis nuuf hin galle. Manguddoon bakka buutee aanarraa godinaan hanga Oromiyaa federaala deemtee dhabdee galtee sodaattee aanumarraa nu galuu sodaattee irraa calliftee bakka yoo nu qabanii nu hidhaadhanii sodaatanii jetta. Miidiyaan OMN jalqaba maaliif nu gabaase jedhanii ijoollee adamsan. Ijoollee adamsuu kun maali rakkoo ifii himachuun siyaasa rakkoo ifii dubbachuun siyaasa. Moo kijibaniitu makanii rakkachaa kana jirtu maal kunuu ilaala sharaa kana keessa galaa jirtan. Sharaa kana keessa galaa jirtan walitti ganna qabne ilaala uummanni Oromoo sagalee nuu ta'a bakka jirtan mul'atu.